Walli heerumni feetiin isaa isa wanni akkana isii aarsu gaa yoo gammachuu tiyya naan gammanne. Maal jechuudha? Maal jechuudha reetu? Akkamiin na yaadde qoya? Haa akkam jechuudha reetu? Ati akkam yaadda? Haa. Makiinan adii maa ta'u jettee kan kee kan mushurraa? Eegaante adii Adii maa ta'u gurraacha fedhe jettee? Gubbaan Aruuza. balaa gammachiise. Maal haasaa hojjetu? Okay. Qoy takka gammachiis kan isii gammachiis adiidha jedhi kan mushurraa adiidha. Warri miizee immoo guutunu namootaan afurii gammachiisa afur qabatan. Gammachiis eeme haa gammachiisuuti bareeda. Hundee nama Gammachiisa dhaabbadhu qoyme aruuza eenyuti? Hin dhageenye Qoy itti himne. dhaabbadhu. Okay. Booda itti himta. Dhaabbadhaa dura naa hima. Welle qoy way sitti hima qoy. Aruuza eenyuti? Wanti hoo nama lixii bukeessu qaamni isii jajjabaadha. Muka. Ndaa'um isiin haa nu gootu. Ani Ni geessu? dandeessi waan ta'eef rakkoon qabu. Okay, bareeda. Maal? Naaf as daddaame dura Qoy maali? sa'aatii qoy itti booda si himti. Qoy qoy qoy. Booda itti himta. Itti himnee misi Muka maal odeessitan? yookaan muka nuwaa falaxxaa. Jechuun ni dandeessi waan ta'eef dalagaa harkaa isirra yoo dhisne bareeda. Maal Haayye, jechuudha? tole. Okay, halkan san eega dukkaana bane Bika meeshaa. Meeshaa dhiquu. Maal odeessu jirtan san natti hima haa maali? Tole. Haay. Natti hima haa. Maal qoy maal jajjarte qoy itti himta. Hundee Qoy itti himta. hundee Tole wanti hoo Qoy sitti himna. qoy natti hima ammoo. Sitti himna. wanti biddeen xaafii finneemi shunkurtii illee finne. Shunkurtii bika ciraa. Okay, horiin lamaan gaa'ette sangaan lama. Bika foonii jiru eenyuun godha? Hin jirti, ijoolleen ni jirti, ijoollee dhiirati bakka foonii ijoollee dhiirati. Wanti horiin lamaan gaa'ette Horii lama. Hoolatiin afur tokko Warra tokko hoolaan guutuun akkasumatti arrustoo ta'a. Akkatti biffee gubbaa taa'a. Guutuu jira makana. Kan dhufu jechuudha. Sun arrustoo ta'a. Warri nyaata dalagaa hin jiranii warra hoteelati. Siin dubbisu jira Okay. fakkaatee Siifin majeetii bar dhaabu Natti haa takka hamma. kaasee Tole, hayye. siimaa bara. Wanta hoo halkan san dunkaana keessa baanee dunkaana keessa baanee as mana kiyya kaan bulla moo kasi kireessan isa bulla moo Maaliif? hoteela bulla? Hoteela wayyaree aruusaa. Naaf leeti masun 10,000 wayi. Dammoo isaa hojii. Normaal hin Siin baana bara isaa Haay hojii. siin himne isa qoy kaasiif hin Hin himneef isin? Isaa hojii. Hin dhageenye moo hin dagatte? Dhageenya isaa. Maal jechuudha? Siimeen isaa bara nun beekne. Maal jechuudha? Hasiin himne nuti. Tooti, okay. Qoy maal Uffata jechuudha? hirribaa Naa ka hima hamma. uffata hirribaa san fuutame? Qoy maal jechuudha? Adii isaan wayyamii. Adii Adii mootii. Uffata hirribaa ka fuutanii miti ka wajjin laallisan? Irraanfatu. Ka dheengadda laallisan? Adii. Siin baana bara naa hima haa maali? Ay, maal taati? Saayid illee nama hedduu jaalataa bara dhalaalee hedduu takka jaalataa ni deebi'anis deemu yoonis sitti hime sumaa sodaadhe gaan duuba dheetee ni dubbista. Ani waan ati jaalattes si duuba jaaladha. Ani hin beekaa saayibni yeroo ammaa Maal beektaa. jechuudha? Qoy amma isii Ani dhiisaati hamma amma san dhiisaati ani amma anuus jaaladhe beektaan isii akka malee jaaladha wal jaalannan isii. Amma qofaa miti isii dhokataa na bira Walii dhufti iyyuu galee malee amma barka. Gaafa maatii bira deeme jettu dhokataa dhuftee wajjin bulaa jirra beektaa. Wanta jaalatte. naan jaa. Akka malee wal jaalanne yaadi amma ani fi isiin ati waan biraati illee fi miti obboleetti tiyyaa isiin homaan jettu itti tumaani malee si jaalatti sillee si kabajjii barsi jibbitu. Ani si jaaladha si hiriyaa isiiti miti. Yoo si ilaalu wal fakkaatti dasna jetta. Kanaafuu dhagee kasii maamma. Amma okay maal irra dhaabne uffata halkan ittiin bultu. Naan dubbadhu. Fuullee. Dhaabi. Naan dubbadhu. Fideera dhagee haa. Murteessa. Amala akkana Maaltu qabdi jira akka isin bira? dhiisi. Ana siima tole hin himnee fi Amala sii kana. Hin dagatte? Hin irraanfatte? Amma Dagattee miti waan takka quban akkana taati jeetu Okay, guyyaa aladaa siima kanas gaabsi siima ati boodaa sufna guyyaa aladaa sargidha miti ree Sargi amma maali? qophaa'uuf hunda Surprise qopheessin. godhanne. Kan iyyaa kusi Maali? Surprise. Eenyu hojii? inni maa itti muu dhabdan isin surprise gootan. Isaa. Isaa hojii? Seedaa hojii? Meeqaffaa ta'uu fi? Isii moo Shanaffaa moo ja'affaa moo? Maali? laa afuraffaa illee taate marra koo qaba. Maaliif Na taati? isii Shari'aan ayyamtee afur ayyamtee. Maaliif rakkoon hoo? Ayyamte Hundee kasi. dhiisa hama bira keessee. Booda siimti qoy. Booda siin Qoy ati ammaa barruma si qofaa miti kaardii No Ati qoy surprise godhanneeti barbooda. mee qoy kaardiin kenneefi. Maaliif numa bira jirti booda Maal filattana jettanii? Hai duba kun. Akka nama godhate. Obboleetti kennitan dhiistanii. Tuffachuu miti Kaardii maa barbaadde kennuu jechuun kaa humna qabda sanii dandeessan jeetu haa. Maal jechuun humna maal odeessita? Isiin akkana godhattu kun akkamitti? Humna maali? Ahaa amala qabdi Hani jedhii si gaamma hin aarini. jechuun isin maasitti Seetoo amala maali? jechuun Lafatti wal beekna seetoo. Dhaabilarraa. Siima dhaabadhu kaa kaardii nama hundaa yoo qoodan wanni si kennu Nama sodaatanii nagaatii obboleetti seenna obboleetti Nama seenna sin jedhanii nagaatii barani. obboleetti seenna sin jedhanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkamitti hordoftoota daawwattoota keenya bakka itti nageenya si wajjin haa jiraatu jechaa guyyaa irraa eenyu wajjin argamna. Kuullee fi Tooti moo ta'isiiti. Kakulleeti. Tiyyuma dhiisi. Tiyyuma ta'uu deemtaa dhiisi. Eewa. Akkasitti faa irraan tana. Salaamata gaafadhu dura. Osoo akkasitti bira hin deemin dura uummata salaamata gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota kuulaniif akkam jirtu nagaa fayyaadha. Baga har'a guyyaa kana geessanii amata dheeraa booda wal agarree gamarmaanuu Sa'idoonis badee waliin deebinee tootiinis kunoo waliin jirra. Miidiyaa gubbaa deebinee jirra gaammaan tana. Gamanumaanuu har'aan tana qophii ajaa'ibaa waan bareedaa takka qabannee dhufne jeetii yaada. Maal jettaan atis salaamata gaafadhu uummata keenya. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan kabajamtoota fi hordoftoota kulaniitu nagee qabdanii. Fayyaadha. Fayya qabna. Hordoftoota Ati bakka bu'ee deebisaaf. Akkas hordoftoota keenya har'a kulaniin sharriif as na keette kaameeraa keettetti duratti viidiyoo wayii isirra diriirna fakkaate gabbaananiin tootii boochistee daabana jala hatteetti garaan nyaatte hedduu yoo dhufu mucaan booyaa jirti. Himmaan irra gayyaa'e uffanni kun xiqqoo jijiidhee irraa baasee cuunfee deebisee fi akkasi kanaafuu akkasii Wallaa na hambistee likkumatti. Bismillaahi. himmaan isii maashaallah gayyaa'a. Kanaafuu Kanaafuu ammaan tana. Anillee tootii sharriif as fide ture. Kulaniin immoo taaftee sirra sharrii dareedde. Duraan sharrii biraatiif as fide. Asumaan keessummaa waan ta'aniif as bulanii. Kulanii wajjin yeroo dheeraa turre jirra. Viidiyoos dalagnee hin beeknu. Kulanii chaanaalisii guddaa amma samoon irra dalagaa hin jirtu. Osoo waa goggootu waa goggootes irra deemte. Osoo waa godhuti yeroo qixaaxa wayii na rakkanne. Xiqqoo adabamte amma isarra dalagaa hin jirtu. Yeroo guyyaa 15 akkas adabamte. Saniin boodan sirraa fi ammaaf immoo chaanaala haaraa banattee jirti. Isa guddifattee isarra sirreeffachuuf deemti. Yeroo biyyarra biyya jijjiirattu waa balleessite saniif adabamte na fakkaate. Kanaafuu osoo na bira fidin ofumaa irra fiide miilan. Taakkoon irra deemte. Osoo dura na bira fiddee si sirraa ture. Kanaaf Saayidoo ganna dhiisi. Deemi. Tarta gagarsiisi kaa sin laala Maali? likkitti. Mee gajjii malaaxaa kee kan. Gajiibe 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 ni jirti yoo. Ganna dhiisi maal qabda? No no no. Ajaa Lakki ishi deemi deemi. Ma hin deemu ganna Viidiyoo dhiisi. ishi. As deemi as deemi. As deemi. Ganna dhiisi maal? Dhiiba. Akkuma malee bituu hin deemu. Si faayidaa ni ayi ni ayi ni ayi ni ayi naa nutu haqaa Hin fi barbaadu. Nutu haqaa. Achillee haqe bakka biraatti ni illee. ni Ganna dhiisi naatu haqaa maal dareen ganna dhiisi. naatu haqaa. Intala kiyyaan alatti haqe haqe haqe. Haa. Isatti ayi mee achuma dhaabbadhu micoo namaan Haqe. tuqin harkaan Dura viidiyoo kilippii seenii achi booda haqa. achi booda Maali seeni? kilippii eega seentee booda. Kilippii seeni. Haquu qabda. Haa hin tuqin silkiin akkan Sii nakkan akkan na godha. aan jalqaba. eenyu Ati hoo? aanuu amaanis si godhan utuba kilippii harkattee Maali? Dandee jaalatteeti kun. Nama meeqa jira mootu kamalaaxaa qaba? Malaaxaa Bareeda. godhan. Malaaxaa qaba. Bareeda ree hin Bareedaa sirbamne hin ree hin sirbamne ree. Kan malaaxaaf Hin sirbamuu Ana qofa malaaxaa qaba. Seedoo itti sirbiti maqaa kee. Sanuu Si finfinnee irraa bakka si feetee ta'a si jaalattee ta'a. Amma haquu qabda. Kottu. Haa qaba. No no Haa, no. amma na dhaga'i. Lakki lakki. Fidi silkiin akkan adakkan. Hayyama kiyyaan ala sirbite haqi kulan yookaan immoo ani dhaga'i. Fudhadhu waan feete Siif sirbame bari hundaa'u. Carra qabeessaati. Kana keessa hin jiru silkiin Carra qabeessaa bari. carra qabeessaati. Carra qabeessa. Eh. Haqi. Hin barbaadu. Kan mataa moolu sirbamee hin Na jiru ree arrabsuu siif malee sirba. ana Siif wajjin sirba. Arrabaa miti kun. Arraba. Si jaalannee si Si jaalannee si dinqisiifannee hanga mana kee dinqisiifannee. kan dhufe. Ani ndaan waan akkanaa ni jaalatta jeetii yaaddeetiin ni lolta. Haay. Hai Waan biraa ani Sa'idoo kiyya maarree kiyya jettee si yoo si walliste. Waa meeqa jira kana jaallattee kan dhuftuuf? Hai kana lalattee bakka hamicoo si hojii wal barsiisu wallistuudha. Gamanumaan si hojii. Wallistuudha jalqaba nan gaafattu waan akkanaa jechuu barbaade. Hiriyaa kiyya rakkoo hin qabu. namni- Waa Rakkoo rakkoo hin qabu waan qabu naan akkaati jedhe. waan takka Mee hin hanga jenneen har'aa sirba meeqa sirbiteeti? Maa yoo san naamuu dhabde amma na arrabsuuf malaaxaa kiyyattee kan No kulaniin hiriyaa kiyya homaa Hiriyaa rakkoo kiyya hin homaa qabu rakkoo sarpiraayiz waan fedhe gochuu yoo barbaade. jenne inni Salaamu alaikum akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa har'a akkuma beekamu chaanaala viidiyoo haaree takka qabadhee dhufeetiin jira. Chaanaalli kiyya kun haaraa waan akkana kanaa amma waan ajaa'ibaa waan hedduu takka irra gadhiisuu deemna. Asumaanuu like subscribe share gochaa nu eegaan isiniin jaa. Kullee gama baga nagaan gara yuutuuba kiyyaa dhuftee har'a keessummaa ajaa'ibaa. Kullee baga nagaan gara yuutuuba kiyyaa dhufteen siin jaa. Gamanumaan ogaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya qaalii fi gaarii namaa. Kiyya qofa osoo hin taane hordoftootuma keenya guutuufu arragaa tootiin qabdee hoottu mee waan ajaa'ibaa jira jettee dirqiin na guuttee hoottu jettee na fidde jechuudha. Chaanaala kana chaanaala isiiti. Subscribe, share, like godhaa. Tootii abdii jechuun kuullee abdii jechuudha. Warri kuullee abdiitiin na beektan, warri kuulanii tubiinis na beektan, warri Obboleeyyanii naaf obboleeyyanii obboleettiitti egaa akka jabeessitanii 100,000 fi wayiin na jala jirtan. Yuutuubii kiyya jalatti saniif warri yuutuubii kiyya jala jirtan gama kuulaniitiin dhufne jettanii kuulanii abdii kuulanii abdii jettanii tootii abdiitiin wal nu fakkeessuu qabdanii isin ijaa gamanumaanu har'a waan addaa takka qabannee dhufne chaanaala isii irratti jechuudha. Meegaa chaanaala kana isii kana akkamitti akka simattan akkamitti akka subscribe gootan qaanfattanii gaa isinuu bikka diimtuu sanni jira. Duraan diimtuu turte amma adiidha. Addee isaadha qaceellotti. Saniifuu gaa mee har'aan tana wanni qabannee dhufne maal fakkaata? Waan bareedaadha. Jennee sharri dalaguu deemna waan addaadha. Khayrumaa Khayrumaa. har'a nama wayii takka irratti Finfinnee irraa kaanii Adaamaa dhufnee Adaamaa Adaamaa jirra. jirra. Nama isinis ni beektan jeetiin yaada. Nama yuutubaraati. Isa irratti piraankii wayii takka hojjenna jennee dhufne. Piraankii sangaa akka nuuf tasa akka abdii qabna. Isinis gamanumaan akka turtii nu faara turtan isiniin jira. Hanga xumuraatti jechuudha. Saniifuu hordoftoota keenya egaa maaliin nu afeertan mee maal godhaa harka shab. Rabbi godhaa moo like godhaa moo comment godhaa moo waa sadii sadeen keessa namni hundi keessanuu takka takka yoo qabattan nu jajjabeessuu dandeessan, maallaqa ittiin kafaltan, ittiin baastan, itti waan takkan gootan sini galee. Hin kijibinii maali? Hin kijibinii maali? Eenyu duuba? Ummata keetiif yaaddoyte mi'a miira kiyya kana dhagayameerra. Bakka adiis. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya, akkam jirtu? Nagayaa fayyaadha. Isinirraa badee dhufeen jira gaa akkuma argitanitti jechuudha. Chaanaala kana, chaanaala haarayaa, chaanaala kiyya kan lammaffaa, kan sadaffaa, kan afuraffaa jechuu dandeessan. Subscribe godhaa hundi keessanuu. Chaanaalli kun kan lammaffaa kan eenyuti yoo jettan, kiyyumaa isinin garsiisa. Saniif jechuun har'a prank addaa takka waan addaatiin namarra dalaguu deema. Nama kana ni beektan, nama yeroo hedduu naa hojii agartan, lafattis bakka hunda naa hojii agartan, sharrii addaatiin dalaguu deema. Saniifuu dhageeffadhaa, isiin hin jirtu, gabbaatee jirti. Yeroo hedduu dhiyoo tanallee akkanumatti sababa wayii bakka wayii sagantaa wayii dhaqeetiin daa'imni takka na jalaa badee ture. Sababa san sababeeffadhee yeroo hunda gizee nan daaba baasee jecha waan kee kana jabeeffadhu maal naan jirti. Saniifuu as keessaan kaayaa jechuudha. Laal, daa'imni as keessa guureetiin as keessa kaayaa jira. Hattuu boorsaa kee keessa keessee anumaa hojii deemaa, anumaa hojii nyaachaa, anumaa hojii dhugaa hattaan jaani. Kun boorsaa isii achi keessa keenya, boorsaa isii achi keenya naquban qabdu. Amma isiin gabbaatee jirti salaatuuf jechuudha. Kunoo aartee kana asitti boorsaa kiyya keessa waliin naa qabde jeeniitiin, kunoo aarteedha, kanneen kaan immoo dahaba. Daabacha keessa kaayetiin jira, hin agarree. Daaba kana anaa fi ati malee nam takka quba hin qabu. Si birattiin baafadha, sittiin kannaa, boorsaa kiyya keessaas haa ta'u si biraan kaaya. Hangumaa nan gabbahee salaatee ol deebi'etti keessaa hattee jeetiin prank sii godha. Namni kun eenyu? Waliin daawwannaa, miira isii itti dhaga'amu waan akkam akkam akka ta'e walumaan daawwannaa. Kun aarteedha, boorsaa kiyya keessaa hin ilaala. Isii boorsaa isii gisee fattashtu miira akkam akka itti dhaga'amu waliin turra. Saniifuu chaanaala kana haaraya subscribe, like, share godhaa, comment babbareedaa irra naa kaa. Saniifuu waan haaraya qaqqabannee dhufneen isin ija nu faana turu hanga xumuraatti. Tooti! Tooti! Hayi! Har! Maali, oguma takkaan si yaamu jira kooka? Way! Ajaa'iba wallaahi, irra. Mataan na horeere. Mataan na dhukkube. Tooti. Oo. Hogguma eeqaan si yaamu jira. Maal taate? Mataan na dhukkubu jira. Sin dhageenye, ilaalaan ture. Maal Mataan na taate? dhukkubu jira. Maal taate? Wallaahi mataan na dhukkubu jira, hin beeku maal akkaan ta'e. Mee hoggattaa wayi si gaafadha. Maal? Na dhukkubamaa jirta, sin dhiifne? Nan dhiifsine, mataan na dhagaye. Hiriina fudhadhu ree. Kiniin hogguma eeqaan fudhadhe. Waan na dhagaye kaa. Mee ati fakkeenyaaf wayin si gaafadha, gaafii takka jechuudha. Yaayee. Ana amma dura amartiin daabaati akka na jalaa baddanii beektaa? Ee, narraa baddeerteetti. Si yaadattee misan na jalaa badee maan dhiisisanis rabbi irratti maaliif nama kanaas wanni godhee wanni nama godhu jeeti waa meeqa godhuurra bakka anumaan dhiisa jee dhiisee mire. Amma silaa fakkeenyaaf ati mee wannummaan ati qabdu tokko osoo haatee, dahabni kiyya amartiin si jalaa bade, maal goota ati fakkeenya mee? Akkam, bakkumatti bachiiste san faa laalta haa. Bikka itti bachiiste san faa laaltaa, bikka itti geessite duuba lafatti hin badu, lafni ittiin fuutu ilmuma namaa. Jechuun namaa hojii turte moo kophaatee moo karatti sirraa bu'ee moo akkam? Yoo kaa nama keessa jiraatte, maybe nama keessatti nama hojii jirtu san gaafatte. Yoommoo karatti namni takka takka gaa dhiqatee shower keessatti sirraanfatee minaamin ni jira wanni akkana. Shower keessatti sirraanfatee dhiqateetis ta'uu danda'a.